عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وجوب التشهد الأول ومشروعية الدعاء في أتمه. وجوب واجبته التشهد الأول، تشهدني دراء واجب أركانا متي، ومشروعية أما اللي قرتي خراته الدعاء فيه. وأنا جايبات تشهد قرتي دراتي في خبودات اللي دعاء قرأتشون أكدا ديمو حديث itti dhufna. التحيات جee الصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله يدي والكان وري غريب وري غريب صلوات الله بوفته دعاء godhattee ol kaate. Warri salawaata jees ragaa qaban. Du'aa'ii kun ummatti dhufnaa attahiyyaatu duraa irratti wujuubu waajiba ta'uu التشهد الأول، التحيات duraa، ومشروعية الدعاء فيه، دعائين كيست خراته. ثم كان نتي صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي يقرأ في كل ركعتين، يقرأ نقرأ في كل ركعتين، ركعتين جفرت التحيات براء ركع لما مرت يجو. وكان أول ما يتكلم به، وكان نتي أول ما يتكلم وندرد به عند القعدة ويتتاو التحيات لله. لما نحن التحيات لله يجون، warri gariin salaamtatti fassare, salaamtaan cuftii rabbiif taate. ولكن immoo irra gaariin التحيات البقاء hafiinsi والدوام لله rabbiif ta'e. Rabbi سبحانه وتعالى hin duune. والملك لله معنانا كان التحيات، التحيات يجون البقاء hafiinsi، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، وتوكل على الحي الذي لا يموت. التحيات يجون البقاء hafiinsi والدوام زلالم jiraachuu لله ربي فتاح. Wanni cufti expire date qabdi. Samiin, dachiin, wanni gartee makhluuqa ta'e cufti guyyaa isin itti dhaammattu qabdi. Dachiin guyyaa maramtu qabdi, samiin guyyaa maramtu qabdi. آية وكان إذا نسيها في الركعتين، التحيات خنا، وكان إذا نسيها ويتئر أنفته في الركعتين، ركع لمن درارت، يسجد للسهو. التحيات قرأوا الرانفته سجود درا godhe، sujuuda lamadaas godhe، sadaffaaf ol ka'a. Kaa attahiyaatu hin qara'in. Amma salaanni inni salaatu jiru amma zuurii, amma asrii, amma magriib. Zuurii yoo salaatu jiraate, rakaa lama gizee salaate, attahiyaatu qara'ee eegasii ol kaa'amre. Irraanfatee yoo ol ka'e, fakkeenya imaama sujuuda lamadaa sujuudee, lamadaa sujuudee isaa Allah jechuun jiru, subhaanallah yoo jedhan achuma deebi'a. Eega inni Allahu akbar jee, subhaanallah yoo jedhan deddeebi'uun ta'u. Walii galema eega diriiree booda laa hin ta'u deddeebi'uun. Kan dhaabbachuu eega dhaabbatee. Maal? Qaxxii eega dhaabbate booda. Ati jechuun Eega ol diriire booda. Eega ol diriiree hin ta'u. Subhaanallah jechaa oolanis. تشهد أخيرا yoo ta'e. Maal? Tashahuda dhumaa yoo ta'e. Tashahuda dhumaa gad deeme malee. Eega dhaabbates. Maal? Eega diriirees. Tashahhuda duraa shanaffaa ol qeebala. Shanaffaa jechuudha. Attamitti dhaabbata ni qaraa yeroo jedhan. Maali? Attamitti dhaabbata ni qaraa yeroo jedhan. Hin ta'u fakkii. Aya. Sujuudu sahwii godhaa jee. Attahiyyaatu irraa maayii arkaan kuni waajib. Waajibni sujuudu sahwii bikka bu'a. Arkaanni immoo sujuudu sahwii bikka hin buutu. Arkaana san guutteeti sujuudu sahwii boodarraan goota. Walii gallee miti. Akka nama gartee sujuuda lamadaa irraanfatee ol ka'e. Irraanfattee ol kaatee sujuuda lamadaa odoo faatihaa qara'uu jirtu yoo yaadatte gad deebiteeti jidduutti rabbaghfirlii jettee sujuuda lamadaa sujuuddee ol deebitee faatihaa tee qaraatee eega salaata fixxe booda sujuudu saawii goote. Arkaana fiddee jechuudha. Arkaanni dhufuu qaba. Arkaanni wallaalummaanis irraanfiinis salaatni ni bada. Wallaalummaa yoo gootes irraanfii yoo gootes salaatni ni bada. Arkaan. Aya. وكان يأمر بها itti ajajee فيقول waan jedhu إذا قعدتم wayta teeysan في كل ركعتين rakaa lama irratti wayta teeysan فقولوا jaa التحيات إلى آخرها itti dhufna silaahu ليتخير asi kuno rakaa lama lama cufa irratti eega gartee attahiyyaatu fixxe booda du'aa'ii goota. وليتخير haa filatu أحدكم tokkoon keessa من الدعاء أعجبه إليه du'aa'ii yakkaan isa gammachiiftu filatee haa godhatu. ومن العجائب salaanni kun silaa waan ilma namaa kana silaa rakkoo nuti keessa jirru, dinqii nuti keessa jirru, stress keessa jirru, waa hedduu silaa salaata kana keessatti osoo sirritti salaata kana salaanne rakkoon takka nu mudattu, badiin dalaynu, hisdii namatti hin yaannu, hamtu takka hin goonu. Yanna'u salaanni sirriidha, waa hedduu irraa si dhorka. Salaata keessatti ati du'aa'iin ati godhattu, attahiyyaatu keessatti, sujuuda keessatti du'aa'iin ati godhattu abada laabidin. Rabbiin ka sii qeebala, sii qeebala. Sujuuda keessatti ati ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار yoo jette duniyaas kadhattee akhiraa kadhatte. Cufa Rabbi sii godha. Duniyaa tana numa rakkan. Walaakin immoo salaata kana akka shari'aan nuun jettutti yeroo shari'aan jettetti wayita azaanetti salaanni shanan kun eegamee laal. Yeroo إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. موقوتا jedhame واجب مؤقت. Salaanni kun. Kaampaaniin takka sa'a 2 irratti 8 a.m. itti seenuu qabdaa siin jette, dalagaan 8 a.m. irratti eegalame yoo ja'an sa'a meeqa dhayta billaalee sa'a takkatti achi hin jirtu? Achi jirti. Ha? Achi jirti. Akkasii takkaanusatti achi teessa. Waa onni godhattee gartee sa'a 2 mataa irratti dalagaa eegala. Yoo gartee dalagaa sa'a 2 irratti eegalamtu ati yoo sa'a 2 mataa irra dhayte yoo fakkeenyaa isaanii eegale sa'a 2:05tti guyyaa kaan warning isi kana boo sa'a 2tti mataa irratti eegalamti, san dura dhuftee waan goggodhattu uniformii kee uffatte waan gootu godhuu qabda, sa'a 2 mataa irratti eegaluu qabda. Guyyaa duraa dinnina sii kennan lama dooti deebitee osoo sadaffaa afuraffaa Kutte. Bakka kuttee galtee mana keessatti teessa. Mana keessa teessa. Achi duuba if nyaata. Rabbiin akkana godhee jira. Salaanni kun salaata yeroo qabu, time qabu, asrii yeroo qabu, zuurii yeroo qabu, subii yeroo qabu. Salaata ati yeroo gartee Rabbiin jeessa irratti salaanne, ka asrii eega gartee aduun gara galtee, egaa hawaa takka salaata ruuhii hin qabne tokko dhufee kan lubbuu gartee ut ut mata adduma lafaan tuqee ol ka'a. تلك صلاة المنافق، تلك صلاة المنافق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. San salaata nama munaafiqaati. Aboo san salaata nama munaafiqaati. Waliin dhadhawa. San keessatti gartee zikrii laa yadkuruun Allah. Zikrii takka keessatti hin godhu. Amma duuba laala attahiyyaatu rakaa lama cufarratti du'aa'ii feete qoradhu. Sujuuda keessatti aqrabu maa yakuunu abdu min rabbii wa saajidi. Mee shari'aan tun hanganaa ol mee maal siin jetti mee? Sujuuda keessa rabbii kee kadhadhu sin jette. Attahiyyaatu keessatti kunoo du'aa'iif wal yatakhayyar ahadukum tokkoon keessan du'aa'ii haa filatu. Min addu'aa a'jabahu ilayhi. Du'aa'ii akkaan isa ajaa'ibsiiftu. Haffazee haa godhatu. Akkana jiru salaanni kun bu'aa inni deemuun osoo beeyne abada laabidiin nama quraanaa fi salaata qabate rabbiin hin miskiineessu. Warra quraanaa fi salaata dhiise afqaru naasi eenyu jette nama sadi. Walaa biyya feete haa taatu as kennu kun. Afqaru naas. Namni akkaan gartee miskiinni qalbii fi miskiinni maallaqaa laa miskiinummaan takka miskiinummaa qalbiiti. Miskiinummaa akka miskiinummaa qalbii badduu hin jirtu. Miskiinummaa qalbiitis sirra fe'eeti rabbiin ta maallaqaatis maa salaama hin jiru. Nenna waan takka qadrii takka hin qabduuf salaataaf qadrii kabajaa hin qabnu. Qur'aanaaf kabajaa hin qabu. Idan duuba gartee du'aa'ii wal yatakhayyar jedhan ahadukum tokkoon keessan min addu'aa du'aa'ii irraa a'jabahu ta isa gammachiifte ilayhi wal yad'u Allaha azza wa jalla bihi itti haa kadhatu rabbi kadhadhu isin jechuu jira. Amma duuba ni agarta rubbama hadiisni kun sahiha takkaa kadhattanii beektanii. Attahiyyaat isii gartee zuurii feetu zuurii salaatta. Feetu rakaa lama sunnaa salaatta. Rakaa lama sunnaa keessatti rubbamaa namni gariin godhachuun mala. Walaakin immoo namni gartee zuurii salaata. Kophaatti salaatte imaamaa hojii salaatte imaamaa hojii salaatte yeroo imaamni du'aa'ii godhe qofa carraa argatta. Eegaa isaa dheereessi. Rakaa lameen. Attahiyyaatu duraa jechuudha. Attahiyyaatu duraa attahiyyaatu kee fixxee du'aa'ii godhachuu dandeessa. Feetu rabbanaa atinaa fi duniyaan lee. Bar dubbii duniyaan bar du'aa'iin tun du'aa'ii jaamii jedhanii sayyidu du'aa jedhanii. Irra caaltuu duniyaati. Irra caaltuu du'aa'iiti. Du'aa'ii tana yeroo hedduu Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi dhiisu. Ati hanganuma yoo jette bar waan cufa sii kanne. Waan feetu cufa jechuudha. Kanaadaa nageessettu akkuma keessa jirti. Ameerikaa nageessettu akkuma keessa jirti. Faatee Raasiyaa jettu akkuma keessa jirti. Duniyaa. Si galee? Rabbana atinaa fi duniyaa hasanatan. Wa fil aakhirati hasanatan. Ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan sii godhu takka. Wanni sii ta'a. Haala ati irra jirtutti akkaataa ati jirtu kanaatu siif gaarii. Amma yoo dhugaa dubbanne manu cufti osoo mana mata matatti makiinaa qabaanne dalagaa maalayni guyyaadhaan urroobse bikka tan teenya jala jala keenya. Hin teenyu. Wallahi nama rabbi raamata godhee malee asitti eenyu wallahi. Motora qaban hundi. Akka jabaa. Abiddi qabu hundi. Amma sii galee ni hunda qabnu jechuudha. Mee tujjaaruma uummata keenyaa biyya teessanittis tujjaara biyya teenyaa akka salfii duraa salaatu harka dhibbarraa harka lama faa gartanii akkasuma kusii miti jara keenya. Hunda qabuu siin jaa tara takka ooftuu jala fiigaa tara takka makiinaa jala takka maal ta'e tara takka hin agartu. Waan hedduu nama naayisa. Tujjaarri biyya biraa immoo salfii duraa salaatu akka ummii biraa. Ni galteef dubbiin. Akkasi. Tanaafuu du'aayii tana heddummeeysaa jara keenya. Wa fii lafzin quuluu jaa fi kulli jalsatin teeysuma cufa irratti jaa attahayyaatu jaati qara'a eegasii hoo wa amara bihi itti ajaje almusii'u salaati musii'u salaati ni ajaje aydan alayhi salaatu wassalaam kama taqaddama akka dabarsinetti aanifan wa kaana sallallahu alayhi wasallam ergamaan rabbii yu'allimuhum isaan barsiise attashahhuda tashahuda barsiise attahiyyaatu kana jechuudha akka suuraa barsiisutti attahiyyaatu mee qara'aa jeeni affazaa jaan barsiise. Kamaa yu'allimuhum akka isaan barsiisu suuratan suuraa min alqur'aan qur'aanaa suuraa qur'aanaa akka barsiisu attahiyyaatu barsiisa rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi sahaabaa isaa jechuudha. Wasunnatu sunnaan attahiyyaatu ikhfaa'u if keessa jirti. Attahiyyaa if dhageessisa. Araba sosoftee if dhageessiftaa jechuudha. Ati dhagayuu qabda. Asi cinaa immoo dhagayuu hin qabdu. Lannahu ollaa si bira jiru jeequu hin qabdu jechuudha. Akkuma gartee amma dura irraa dubbanne subhaana rabbil aalaa wayita jettu ati gartee kan si cinaa jiru yoo dhagayuun tokko of keessa jira. Walii gal jirraa yoo amma gartee ati ol fuutee jette inni tasaa jaamotee dhaggeeffata. Nama shaakala. Attaayyaatus keetuma ofirraa dhaggeeffata jechuudha. Wal shaakaltii jechuudha. Kanaaf ikhfaa'u jee. Wasunnatu ikhfaa'u. Haya. Siiqatu tashahhud kun amma gaseen. Siiqaa gartee akkaataa isiin itti dhufte attaayyaatu toora hedduu jira. Ta Abdallaa ibn Mas'uudii jira. Ta Abdallaa ibn Abbaasii jira. Ta Abdallaa ibn Umarii jira. Ta Abi Muusa al-Ash'ari. Ta Umar ibn Khattaab. Ta Aisha ummul mu'miniin jette. Hedduu. Kana keessa afdalli ka Abdallaa ibn Mas'uud kana. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Namni salaata dhiise walitti dhufna. Duuba siiqatu tashahhud akkaataa gartee siiqaa itti ja'an attahiyyaatuu kana. وعلمهم صلى الله عليه وسلم أنواعا bifoota من صيغ التشهد siiqaa akkaataa tashahhuda itti jettu itti ja'an barsiise rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Tokkoffaa tashahhud ibnu Masuud jedhaniin. Qaala waan jee allamanii na barsiise rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbii na barsiise attashahhuda. Wa kaffii bayna kaffihi, harki kiyya harka isaa keessa jira, kana na qabee kamaa yu'allimunii akka na barsiisutti suurata min alqur'aan akka suuraa qur'aanaa na barsiisutti na qabee attahiyyaatu na barsiisa. Kottu qare attahiyyaatu jaan irra bahee fi jayya. Attahiyyaatu lillah. Attahiyyaatuun albiqaa'u afeese waddawaamu zalaalam ka jiraatu jalaalam jiraachuun lillaahi rabbii qofaaf taate. Walmulku mootummaallee lillaahi attahiyyaatuun tana keessa seenti takka. Warri gariin attahiyyaatu maanaan isii attahiyya salaamtaan tagajjaan haa taatu, tafaaruu haa taatu, salaamtummaa wannummaan salaamta jaan cufti ta rabbiiti. Rabbii haga godhate. Mootummaan takka gizee gartee wattaaddara kana barsiiftee salaamtaa akkatti kannaniif waa cufa gizee inni chii as gabbee gartee salaamtaa kana tolchanii gartee akka ajaa'ibaa kannaniif akkasuma kusii miti. Amma ibaaraan duuba gartee salaamtaan cufti ta rabbiiti. Ibaaraa tana dura akkasii qara'u ture. Ibaaraan ammoo amma tanan manaa taate attahiyyaatu lillaahi tana وتوكل على الحي الذي لا يموت ربي قرتين دونه ربي زلالم جرات والدوام لله حفيظ قرتي ربي فته كل من عليها فان والملك موتما لله ربي فتات. التحيات زلالم جراتشو ربي سبحانه وتعالى هندور mootummaan cufti lillaahi ta rabbii taate ta rabbii. Wassalawaatu salaanni shanan jaaniin warri gariin. Wassalawaatu warri biraa maanaa du'aawwan du'aayii cufti lillaahi rabbiif taate. Waxxayyibaatu wanni gaggaariin kalaamni wal alkalimu xayyib jechi gaggaariin faaruun gaariin والتعظيم والحمد. Cufti Rabbiif ta'e. Axxayyibaatu jechuun wanni gaggaariin laal. Jechi gaggaariin wanni gaarii cufti Rabbiif taate. Assalaamu alayka. Assalaamu nagayni haa ta'u alayka sirratti. Ayyuhan nabiyyu. Amma wanni irratti wal dhaban. Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu. Wayta inni nu jidduu jiru kana jechuu ture. Wayta inni du'e immoo assalaamu ala nabiyyi jennee jedhe. Wayta rasuulli nu jidduu jiru nu bira jiru gaafa nu keessa jiru odoon du'in assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu jechuu turre. Alayka. Amma immoo assalaamu ala nabiyyi. Ati imma irra wal dhaban dhalaa mana sun akkas jechuu ture warri gariin lakki siigaa akkuma isiin dhufte jenna. Ammallee eega du'ees gaafa jirus assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu ma jenna. Ati lameen irraa jette rakkoon takka hin jirtu. Aya assalaamu nagayni haa ta'u alayka sirratti ayyuhan nabiyyu yaa ergamaa keenya. Warahmatullaahi rahmanni Rabbii sirratti haa ta'u wabarakaatu barakaa gartee barakaan cufti barakaan duniyaa barakaa akiraa assalaamu nagayni haa ta'u alaynaa nurratti duraan maal jechuu turan assalaamu alaa jibriil assalaamu ala allah irraa eegalan duraan assalaamu ala allah nagayni Rabbii irratti haa jiraatu boo Nagayni fiifuu Rabbi biraa dhufa nagayni Rabbi irratti haa jiraatu dhoorkaadha jee Rasuula Islaam. Assalaamu ala Allah nagayni Rabbi irratti nagayni Jibriil irratti nagayni akkasitti gartee dhoorke. Nagayni fiifuu Rabbi biraa dhufa. Rabbiin eenyutu waa godhaa nagayni Rabbi irratti haa jiraatu jaa. Eenyu waa godhuu danda'e Rabbiin? Tokko waa godhuu danda'u jiru. Isin galtee biqiltu? Haya. Assalaamu nagayni alaynaa nurratti haa jiraatu. وعلى عباد الله الصالحين gabroota gartee gaggaarii irratti illee haa jiraatu. Sheekh Muhammad Walloon istinbaata ajaa'ibaa tokko kitaaba isaa keessa waan jedhe taariku salaatii fi falaahee jedhe. Guyyaarraa ati rajul saalih yoo taate nama salaatu yoo taate nagayni sirratti haa bu'u maleekaan kana sirra nagaya sirra buufti aalamni muslimaa kun cufti nagaya isaan ibaadullaahi saalihiina gaafa gabricha rabbii saaliha taate du'aayii tana keessa jirtaati waan takka taatu agartee jira keessa agartee faayidaan salaataa Salaata kana bari yaaba wallaahi. Salaanni kun bara alaa alaa namni salaata dhiise alaa takka akka gartee faayidaa hin qabne tana beeka. Laal assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi saalihin ati gabricha rabbii gartee saaliha taanaan aalamni gartee muslimaa ka salaatu kun cufti nagaya kana sii kadhataa jechuudha. As jala seentaati. Jibriil as jala seena. Gabroota Rabbii saalihiin cufti jechuudha. Malaayikaan as jala seenti. Jinniin gartee saaliha muslimaa as jala seenti. Ati gabricha gartee saaliha tanaan as jala seenti. Si galee? Assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi saalihiin. Gabricha Rabbii saaliha tanaan ati as jala jirti. Yoo salaata dhiifte hoo? Jirti. Baate kalas bakka. Akbar khasaaraa jechuudha. Ifiif baafte jechuudha. Maali? Ifiif baafte. Ifiif baafte. Khasaaraa guddoo jechuudha. Agartanii mee jara keenya? Egaa gabricha Rabbii halkan kana leeylii dhaabbatee Rabbi booyaa buluutu nagaya kana sii kadhata ati jala seenta. Inni halkan sa'aa 8 sa'aa meeqa halkanii quraana fa'aa buusa. Halkanii juuza 10 fa'aa qara dhaabbatee jechuudha. Ati as jala seente gaafa salaata dhiifte as jalaa if baafte jechuudha. Aya. فإنه إذا قال ذلك أصاب كل عبد صالح في السماء والأرض لا كله في السماء يجوا فاجر ملائكة جي غباغية سيقال ملال فإنه إذا قال ويتجي ذلك قبلتي ويتتنجي Asaaba ni dhaqqabdi kulla abdiin gabricha cufa saalihin laala abdun saalih ta'uu qabaa beekadhu. Ati abdun saalih awliyaa jechuun gaafa salaata rabbii salaatte. Haraamirraa fagaattee, salaata kee shanan gartee jammaan salaattee, nama hamachuu dhiiftee ibaadaa tee goote, anta awliyaa Rabbiiti. Alaa inna awliyaa Allaahi laa khawfun alayhim wa laa hum yahzanun. Alladhiina aamanu wa kaanuu yattaquun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warra Rabbitti amanee, warra Rabbiin akkaan sodaatu. Warra sani. Warra sani. Haya. Tanaafuu asaaba ni dhaqqabdi kulla abdin saalihin fi samaa'i wal ardi. Gabricha Rabbii ka samii jiru, ka dachii jiru, dachii jechuun jinnii fi insi. Ashhadu Allah ilaha, ashhadu ragaan baha. Allah ilaha laa ma'buuda bihaqqin illa Allah, illa Allah. Wa ashhadu ragaan baha anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu. Achitti dhaabnee bara ol kaana. Akkasuma akkasii miti. Achitti dhaabneeti ol kaana. Eegasii salawaata buusuu dandeessa. Yoo imaamni gartee achitti qara'ee inni ol ka'e, isuma jala kaata gaa, carraan biraan jiru. Yoo immoo imaamni rakaa zuurii nun salaatu jiru, attayyaatu lameen duraa irratti abduhu wa rasuuluhu je'ee salawaata yoo eegale, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Hada afdalu siyaq, irra caaltuu siiqaatti itti dhufu salawaata rasuula rabbii san jechuudha. Salawaata buuftee ol kaate. Yoo feetes achumatti du'aa'ii reefuu kadhadhaa jaan, falyatakayyar feetu, rabbanaa atinaa fi duniyaa, du'aa'ii tan godhattee ol kaate. Attayyaatu kami kun kan duraati. Yoo imaamni abdu wa rasuuluu ragsumaa jee, inninis achuma jee ol ka'e, jaluma ol ka'u. Kophaatee yoo taate waliigallee hima. Bakka tashhuda awwalaa kanarratti azkara sujuudaaf ruku'aa du'aa achittis jechuu dandeenya. Rabbana atina fid dunya hasanatan malee. Du'aa'ii rabbanaa atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar ni dandeessa. Saniin alatti hima. Sanii alatti du'aa'ii adda addaa ka du'aa'ii adda addaa godhachuu dandeessa. Du'aa'ii feete godhachuu dandeessa. Falyatakayyar jedhan, du'aa'ii feete. Du'aa'ii feete, du'aa'ii waaridaata dhufte jechuudha. Aya. Wahuwa bayna dahraanina, gaafa nu jidduu jiru, wahuwa ergamaan Rabbii bayna dahraanina, gaafa nu keessa jiru akkam jedhan? Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu jechuudha ture. Falammaa qubida, gaafa ergamaan Rabbii du'e, qulnaa waan jenne, assalaamu ala nabiyyi, assalaamu ala nabiyyi, nagayni rasuula irratti haa jiraatu sallallahu alaihi wasallam jechuu jenna. Haya, attahiyyaatuun gartee irra guddaan tanuma jaabar namni. Tayyoo tanuma jennaami. Siigaa warri keenyalleen dur siigaas tanuma irra caaltuu keessaan barsiisa. Sana eega gartee ciniinnee qabnu, namuu irra guddaan tana jaa. Akkasuma miti. Haya. التشهد الثاني تلمدا تشهد ابن عباس. السلام على النبي رسول الله. ما يت السلام على النبي إيه. رسول الله. In barsi. Jechuun ni taane. Hedduu irra wal dhaban, irra wal kilaaman. Amma gartee akka kee kana namni jee ulamaa irraa hedduudha. Aksarri gartee hin qaraasifne, siigaa akkuma gartee zamana rasuula jirutti, rasuulli sallallahu alaihi wasallam jirutti, assalaamu alayka ayyuha nabiyyu jennaa. Tanuma. Tanuma jennaa, tanumaa jenna, tanuma jenna. Nutis tanuma jenna. Aya. Dura san jenna. Maal? Nama amala gaarii qabu, ibaadaa hin qabne hin dhaqqabdu, waan takka as keessaa hin godhu. Ayi. Waanuma inni as keessaa godhu hin jiru. Laala, akhlaaqani gaarii miti, maa akka ajaa'ibaa tolee, sadaqaa maallaqa kana dhaabbatee Iraan ol yoon salaanne Eessa jirti? bu'aa qaba. Salaata jala seente inni hundi. Sigalee ibaadullah saalihin. Saaliha jechuun bar nama saaliha jechuun nama gartee Quraana Rabbii qabatee Quraana dalagu, Quraana gartee bu'u, salaata salaata salaatu. Waan Rabbiin haraam jeen haraami beekee ta halaal halaali tunni jee daangaa isaa eeggatu. Sani saalih jechuudha. Saalih jechuun sani. Naman salaanne naboo namni san bar gaariidha. Mucaa. Gattaa iyyuu. Amma biyyi jabba biyya kanarraa kan deemu biyyi salaat biyya jira. Haalli hidhama. Maal? Waan jee isinii galteemi? Biyya keessatti amma dubartii takka amma gartee fuudhuudhaaf amma warra intalaatii abbaa intalaa dhufan. Intala nuu kenni jedhanii. Warra gurbaatti dhufu. Gurbaan kun ni salaata. Jee abbaan irraa qorachuun dirqama. Intala isaa tana gizee kana. Gurbaan kun ni salaata. Akhlaaqa ni qaba. 2000 wanni gaafachuu qaba. Ni salaata. Akhlaaqa ni qaba. Itti dee nama dalagatuullee itti da'uu danda'a. Deemati bulchuu hin dandeessu jee intala isaa dhorkuu danda'a. Yoo intalti gaa janajjantee isa duubaa fixatte qofa dubbiin khatara malee. Si galee? Abbaan maal godhuu qaba? Gizeen gorsa immoo. Abbaan.